rakkoon keenya kuni waluma makaadha. Oromomaaf duunaa Oromomaan duunaa jedhani jeneraal Waaqoo Guutuu. Wama hunda keerii keessattillee biyyattillee biyya alaatittillee bakkuma hundattuu namni wal sakaalullee namni wal kuffisullee namni wal balleessullee namni wal guddisullee Oromoma hunda keessattuu jechaadha. Wal balleessuu keessattillee namni keenya tokkoffaadha. Wal guddisuu keessattillee namni keenya tokkoffaadha. Maaliif anamma dheengaddaa Facebook kana haara yabanadhe ilmaan Oromoo hundi galatooma ulfaadha Rabbi sanaa kabajju namni hedduun miidiyaa kiyya kana akka namni hedduun argee Facebook kana follow na godhuuf beeksisaa turan namni hedduun jechuudha. Isin argitanii na beeksisaa turan ammoo garuu wanta kittiinaan isinitti himuu barbaadu namni Oromoo warra ammoo Facebookiin sun akka baduuf irra hojjetaa turan yeroo hedduu deddeebi'anii riippoortii godhaa turan maal godhaa turan waawwahii balleessanii booda wal kaasuu irra wal kuffisanii lafaa ol qabu fiiguu irra namni Oromoo tokko durseetuma wal kuffisuu irra of qusatu qaba. Maaliif ka kuffisullee Oromoo yoo ta'e ka ol qabullee Oromoo ta'e ka gubuuf yaalullee Oromoo yoo ta'e ka ammoo ka jalaa gubate san bakka buusuuf yaalullee Oromoo yoo ta'e Oromoon hujima walirratti baay'isaa deema malee hojii walirraa hir'isaa hin deemu. Siqaxxil dagmoo TikTokii laal namni TikTokii birriitti argatuu danda'a. Geemii taphatee maallaqatti argatuu danda'a. Waan garagaraa kallattii garagaraatiin bu'aatti argatuu danda'a. Feesbuuka ummataan tajaajiluu malee sagalee ummataa ta'uun yaada ofii dabarfatu hawaasa ofiitiin wal qunnamoo ta'e malee namni wanti inni keessaa argatu hin jiru. Anama Feesbuuka keessan dhugaa dubbatuudhaaf yeroo hedduu rakkoo ummata Oromoo ittiin lallabaa ture. Ijoollee Islaamummaa qabatu barbaadan fidee shahaadaa qabsiisaa ture. Takka waan ummataa malee waa'ee ajandaa dhuunfaatiyyuu ajandaaleen taane keessa jiru xilliqqedee akka namaa ittiin hin seenu. Isin egalee xilliqqedeetiyyuu akka namaa ittiin hin seenu waan arge keessa Feesbuuka kiyya kan duraan hin ture san jechaadha. Garuu gaafa kaleessa Jawaar Muhammad Faatii hidhaa turan hayyoonni Oromoo hidhaa turan yeroo rakkoo keessatti gaafa gammoojjii Baalee keessatti bakka garagaraa Harargee keessatti Wallagga keessatti hawaasni keenya miskiinni meeqattiin miidhamu gaafa warroonni feemasoonni gurguddaan sunniin hidhaa jiran Facebook mati xiqqoo amma namni keenya ol jala deebi'ee ol irraa gugguba kana sagalee ta'aa turre jechuudha. Isin egalee xiqqaattullee yoo nama beela'ee bishaan ittiin obaasne malee karondaa ittiin nyaachisne malee dhimma dhuunfaallee ittiin hin tajaajilamne. Haa ta'u malee garuu namni keenya miira keessa ogalee waa ijaaruu irra waa diigutti fiiga. Kanaaf gama Facebookaatiin illee gama TikTokiitiin illee ijoolleen Oromoo wal jala deemtanii wal sakaaluu dhiisa. Anamma biyya Dubaay keessa jiraadha. Feesbuukni gubatee dhiisee dantaa kiyyaa miti. Dalagaan dhabin malee, riskiin dhabin malee, bakka dalaguu fi waan dalagu san na jalaa hin dalagaan sun hin dhaabatin malee Feesbuukni yoo gubate inda'uun Feesbuukatti dhiisee atteenshinii kiyya gara bizinesaa gara dalagaa akka godhatu namni godha. TikTokii yoo namni gubee TikTokii san dhiisee namni dalagaa ofii irratti xiyyeeffata. Jireenya dhuunfaa ofii dhuunfata. Ispeeshaali namni faamilii qabu, namni ilmoo qabu, namni maatii qabu waan akkanaa kana dantaarraan qaba. Nama Feesbuuka 140 jechuun imagine herreega. TikTokii miti. TikTokii guyyaa lamatti illee seena namni yoo xiqqaate waggaa 7-8 waa meeqa irra hojjetteeti. Hordofaan kun hundi ammoo rakkoo Oromoo tokko yoo hin lallabete waan har'a uummata keenya Arsii sirkaa irratti hojjetamaa jiru kana waan uummata keenya Oromoo Wallaggaa irratti uummata Oromoo Shawaa irratti cubbuu hojjetamaa jiru kana hin lallabne yoo jedhe sagaleen namaa kun bakka guddaa gahuu danda'a. Namoota hedduu bira gahuu danda'a. Ani Feesbuukiin ilmaan Oromoo kamuu qabeenya kooti dhugaa dubbatuuf hisdii takka irraan qabu hinaaffaa takka irraan qabu. Maaliif galii irraan argatan akka TikTokii maallaqa hin qabu akka YouTubeii maallaqa hin qabu. Saba kana fayyada ilmaan Oromoo fayyada hawaasa rakkateef sagalee ta'a. Kanaaf keessattuu an TikTok illee walirra gubaa namni kenna feeta YouTube illee walirra gubaa Facebook ni garuu faayidaa isaatu caala. Wallahi faayidaa isaatitu caala. Baay'ee nama fayyada bu'aa guddaa buusa. Maaliif warroonni aangawoota mootummaallee warroonni Oromoof qabsoofna jedhanillee namoonni yaadaa hedduun Facebook kana keessatti argaman. Facebook fi Twitteridha. Twitterii ammoo xiqqoo warra sadarkaa barnootaatiin ol fagaatanii fi namoota gurguddatu fayyadama. Warroota aangoo mootummaa gurguddaa akka addunyaatti namoota beekamu. Kanaaf akka Oromootitti sagalee Oromoo ta'uu yoo barbaanne wanti nama fayyadu guddaan Facebookii kanaadha. Anamma baatii afurii aaree Facebook banatu wallaal akkatti banatanii wallaal baatii afur guutuu aaree Facebookuma kanarraa badee. Achiin sana booda namni hedduun keessaan dhufanii keessattuu waan dhihoo kana ta'aa jiru.
godina Arsii Bahaa keessatti aanaalee garaagaraa adda durummaadhaan sirkaan keessatti namni hedduun maaliif hin dubbanne waan kana maaf sagaleen taane dhumaatiin uummataa kun isin yaachisu moo rakkoon hawaasni keenya keessa jiru keessattuu ammoo bakkuma cittee dhiigdeedhaan akka dhalataa hawaasa naannoo sanaatitti illee maaf waan kana callistee ilaalta jedhee namni hedduun keessaan na dubbisaa turan. An garuu feesbuuka kiyyallee kanarra gubellee akka gubatu ka godhellee minciin rakkoo kanallee uummatuma Oromooti namuma Oromooti Ormaa miti Habashaa miti kan waliin fayyadamu TikTokii Amaara waliin fayyadamuu dandeen Facebook garuu Oromoota foolollee wal godha Oromoota aadiillee wal godha Oromoota walirra guballee bakka namnummaan kan keessa kaaleessi kuffisutti kam waliin dhaabatta kamiif dhaabatta akkamitti dhaabatta namatti ulfaata ammoo dhengadda Facebookii kiyya banadhee jennaan ilmaan Oromoo hundi bakka jirtanii sheer naa gootanii annama guddaa ta'eetii miti isintu na guddisee rabbi sinaa guddisuu rabbi sinaa kabajuu ulfaadhaa sheer naa godhanii namni gurguddaa meeqa guyyaa takka sa'a 24 keessatti nama 1700 oltu fooloo na godhe jechaadha. Kanaaf galatoomaa ani dhibba wanti ofitti amanu yoo jiraate gama feesbuukaa kanaan maallaqni itti argadhu hin jiru galiin itti argadhu hin jiru garuu rakkoon hawaasa kiyya Oromoo kutaa 11 osoo adda hin qoodin kun kana osoo hin jedhin sun sana osoo hin jedhin kaan achi qabuuf kaan as qabuun osoo hin taane rakkoon ilmaan Oromoo wallahi har'allee borullee na yaachisa keessattuu rakkoon hawaasa nagaa miskiina qotee bulaa ka siyaasa irraan beeyne ka gandummaa irraan beeyne ka sooshaal miidiyaa irraan beeyne ka feesbuuk irraan beeyne martuu dantaa siyaasa ofiitiif jecha martuu dhiiga Oromootiin siyaasa daldalatu kun hunda caalii na yaachisa. Kanuma wal qabatee kaleessa waggaa 3-4 dura gaafa Wallagga keessatti hawaasa qulqulluu meeqa fixan warra jara wala rabstan isaa waa waliin jirina obsaan nageeffannaa jalqaba hawaasa meeqa fixanii namni hunduu callisee walirratti ilaalaa ture. Namoota muraasa waan sana hubatanii gadi fageenyaan wanti har'a kuunnoti jedhan kuunnota jechuun nafu ilmaan Oromoo hundi sagalee tokkoon ka'anii falmatuu qabanii Oromoof Oromoon wal ajjeesuu hin qabdu ilmaan Oromoo lama walitti dhukaasuu hin qabdu wal balleessuu hin qabdu rakkoon kun rakkoo Oromoo hundaati boru ankaa ka'ee balbala nama hundaa dhufa dursinee sagalee tokkoon nageenya irratti haa xiyyeeffannu baloo gidaloo filaxoo jechuun kuni Oromoof Oromoo jidduutti miidhaa malee faayidaan inni qabu hin jiru jedhe namoota muraasa waan kanarraa ka dubbataa jiran kun kan ta'e gamaa gamanaa wal keessaa turan har'a garuu rakkoon kun babal'atee Oromiyaa guutuu keessa wal gahuudhaaf deema jechuudha. Ka ummataaf qabsaa'ullee akkuma jirutti ka ummatarra qabsaa'ullee akkuma jirutti ka aangoof qabsaa'ullee akkuma jirutti ka dhugamaan ammoo biyyaaf qabsaa'ullee akkuma jirutti martuu wal haleelaa garuu kisaaraa fi duuti ammoo ummata nagahaa qofa irratti kan nama gaddisiisu jechaadha. Warri namu kaayyoo fedhe kaayyeeffatee qabsaa'uu danda'u kaayyoo barbaade kaayyeeffatee falmatuu danda'a. Haa ta'u malee garuu ka dhumatuu fi ka dhukaahaa jiru ummata nagahaa hawaasa nagahaati. Kanaaf ilmaan Oromoo har'allee dabartee hin qabdu. Rakkoon tokko ni dhufa yoo ummanni gamtaan waan tokko ofirraa balaaleffate ammoo rakkoon sun illee ni kufa. An har'a ilaalchi kiyya tokkoo fi tokko rakkoon ummata Oromoo hawaasa biyya keessa irra jiru waalaikum salaam jame ummata kun osoo walitti dhukaasu kun mootummaa ta'e kun waraana ta'e kun maal ta'e osoo walitti dhukaasu ka jidduutti dhumataa jiru ummata Oromooti. Har'a kaleessa waggaa 3-4 irraa kun ABO'dha jedhee kun bilisiginnaadha jedhee kun KFO'dha jedhee jidduu dhaabatanii suyi waliin jedhaa turan. Har'a eenyullee ejjennoo san qabaatuu hin danda'u. Maaliif yoo jettan martuu humna qabaa walitti dhukaasaa gidduutti ummanni Oromoo hin duguugamaa jira. Furmaanni kanaa maalam araara qofa. Nagaa labsuu qofa. Rakkoon kun karaan inni ittiin goolabamuu danda'u daandiin araaraa qabatamee deemaa jiru furmaata Oromooti. Kanaan ala garuu akka kaleessa waggaa 3-4 har'aa paartii qoodatee ilmaan Oromoo gamaa gamana dhaabatee suyi waliin jedhaa ture san taanaan ummata nagaatu duguugama malee jarri hima jiran. Tokkollee du'aan jiran. Kadu ummata nagaati qabeenyi dhumatu ka ummata nagahaati wanti nagaa caale ammoo hin jiru. Namni Oromoo jaalatu namni Oromummaa jaalatu namni rakkoon ummata Oromoo isa yaachisu
arraba isaa irraa jibbiinsi bahuun qabu. Arraba isaa irraa paartii tokko ta'e tokko balaaleffatuun bahuun qabu. Maaliif? Wal balaaleffatuu fi ilmaan Oromoo gamaa gamana qoonnee tokko deeggaraa tokko balaaleffatu tokko ofitti qabnee tokko achi qabutu har'a rakkoo kana hundaan nu gahee uummanni nagaha duguugamaa jira. Waan kaleessa walirratti callisee uummanni keenya laalaa turetu har'a balbala nama hundaatu ankaa ka'ee seenaa jira. Kun ammoo furmaata ta'uu hin danda'u. Furmaata ta'uu hin danda'u. An akka nama miidiyaa fayyadamu tokkootitti akka nama itti gaafatamummaan itti dhagamu tokkootitti wanti an jedhu yoo jiraate akka durii san sagalee guddaallee qabaadhee feesbuuka guddaallee qabaadhee sagaleen kiyya bakka hunda gahuu dhabuu danda'a. Garuu wanti guddaan niyyaadha. Feesbuukni kunillee guddatuu danda'a. Boruu bakka kaleessaa sanitti illee deebi'ee namni hedduulleen taa'ee daawwatee dhageeffatee sheerillee walii godhuu danda'a. Nothing sonomaa miti jechaadha. Garuu warrummaan na dhagahaa jirtan inshallah Abduu Jabbaaroo Abduu እና kanaaf ilmaan Oromoo bakka jirtan hunda keessatti social media qabdan hunda keessatti rakkoon ummata keenya isinitti dhagahamu. Miidhamni ummata keenya isinitti dhagahamu. Itti gaafatamummaan nutti dhagahamu qaba. Wanti kaleessa naannolee garaagaraa keessatti godinoota Shawaa garaagaraa keessatti godinoota Wallaggaa garaagaraa keessatti ta'aa jira. Har'a ammoo bal'inaan godinoota Shawaa garaagaraatii fi godina Arsii Bahaa naannolee garaagaraa keessatti bal'inaan ta'aa jira. Godinoota biroo keessallee ni jira. Kanaaf ilmaan Oromoo waan dandeessaniin sagalee keessan hin tuffatinaa. Sagaleen isin namni tokko dubbatu mana qotee bulaa tokko gubatu irraa yoo hambise qotee bulaa muskiinii tokko ajjeefamuu irraa yoo hambise keessattuu an kana gaddisiisu guddaa yoo jiraate ummanni keenya nagaha yoo waraanni itti dhufe lubbuu ofiitiif nyaachisee obaasee ofirraa geggeessa. Yoo warri mootummaa itti dhufe lubbuu ofiitiif fedhan nyaachisanii obaasanii waan isaan godhi jedhan godhanii ofirraa geggeessan. Gamaa gamanattuu rakkoodha. Bakkisuuf bakti dhiisuuf dhalti hin wallaalle mala sareetanaa jedhan. Jaalateetii miti uummanni Oromoo har'a. Jaalateetii miti rakkoodha. Sodaachisaadha. Doorsisatu uummata keenya akka isaan sadarkaa kana gahan godhaa jira. Kanaaf rakkoon Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti jiru ispeeshaalii adda durummaadhaan yeroo ammaa kana keessatti godina Shawaatti garaagaraatii fi godina Arsii Bahaa naannoo sirkaa keessatti wanti godhamaa jiru Oromummaa ofiillee nama jibbisiisa, jireenyallee nama jibbisiisa, waa hunda nama jibbisiisa. Maaliif? Ilmaan Oromoo yeroo Tigree fi Oromoon yeroo Biltsiginnaa fi TPLF teettee waliin dubbattee walii galuu dandeessu keessatti diina ija gurraachaa warra kaleessa ijoollee teenya 5,000 fixe warra kaleessa haayilaandii dhiira keenya irratti rakkisaa turan warra dubartii teenya mukaan qaama saalaa keessa waraanaa ture namni warra san waliin Oromoon walii araaramuu dandeessa. Biltsiginnaan kaleessa TPLF walii galtee araaramte. Abaa'oon kaleessa TPLF walii gallee waliin waraanna jette. Jarri kunniin lamaanuu jara diinaa walii galu. Namni diinaa walii galu akkami ofii walii galuu dadhabee uummata Oromoo jidduutti nyaata. Lachuu osoo bar jara lamaan keessaa tokkichillee Tigree waliin dalaguu baate bar na ajaa'ibaa ture. Lachuu warruma kaleessa Tigree waliin shirri guddii jedhaa turantu har'a immoo yoo ofii walitti deebi'an ofii walitti araaramuun itti ulfaata. Jidduu kanatti ammoo uummanni keenya nagahaa dhumaa jira. Dhugamatti nama qaanfachiisa. Uummanni Oromoollee haa du'ullee haa ajjeefamullee haa dararamallee jiraatu waan kana garuu hamileellee nu cabee taajjabbitti jiranillee. Namni aqlii qabu tokko namni waa sammuu waa yaadu qabu tokko waa herreega. Mee Rabbi sodaadhaa laalaa ilmaan Oromoo. Biltsiginnaan kaleessa wayyaanee waliin nama 500,000 ol fixxee qabeenya biiliyoona meeqa mancaastee teettee waliin araaramtu. Abaa'oon kaleessa osoo gumaan ilmaan Oromootuu hin bahin osoo dhiigni ilmaan Oromootuu hin deebi'in
Tigree waliin wayyaanee waliin hin dalaga jettee waliin dalagna waliin waraana jettee waliin mallatteessite har'a gaafa Oromoon teettee waliin mari'attu hin araaramnu jedhanii waliin galluu irratti walii galanii yoo gargar ka'an maaltu isinitti dhaga'ama? Dhugama dantaa Oromooti? Dhugama faayidaa Oromootiifi? Faayidaa Oromootiif namni Oromoof qabsaa'u diinaa walii galee ofii walii galuu dadhabaa? Nama kaleessa ilmaan Oromoo kun meeqa fixee walii araaramanii ofii waliin araaramuu dadhabanii maal inni as keessa wanti barbaadamu? Dantaa Oromoo yoo ta'e dantaa Oromoo dursanii fedhii dhuunfaa ofiitiif miira ofiif keessa ajjeessuudha. Isinii galee? Kanaaf walumaa galatti jarri aangollee haa barbaadan fedhii dhuunfaallee haa qabaatan nuti ammoo akka uummata miskiinaatitti akka ilmaan qotee bulaatitti akka ilmaan hiyyeessaatitti hawaasa keenya hin barbaanne. Ummanni dhumaa jiru obboleewwan keenya. Ummanni dhumaa jiru qaama keenya. Ummanni dhumaatti hin jiru haadhaa fi abbaa keenya. Kanaaf please ilmaan Oromoo hundi waan dandeessaniin nagaa irratti xiyyeeffadhaa, nagaa lallabaa, ammallee osoo abdii hin muratin dhimmi kun dhimma siyaasaati. Wanti irra wal dhaban dhimma siyaasaati. Wanti irra walii galuu dadhaban dhimma siyaasaati. Kaleessallee haa xiqqaattu haa guddattu warri mootummaatii fi warri abaa'ollee akka ta'anii waliin mari'atan ka godhe dhiibbaa ummanni Oromoo godheen. Araarri kun fedhii ummataa ta'uu waan hubataniif deemanii yeroo lama carraa walii kennanii ta'anii waliin mari'atan. Ummanni Oromoo ammallee sagalee isaa tokkummaa yoo dhageessise waan danda'u hundaan diqqaa fi guddaan fedhii araaraaf qabu, fedhii nagahaaf qabu yoo agarsiise jarreen kunniin yoo ummata sammuu qabuu fi ummata waa yaadu ta'an ta'anii waan irratti walii galuu dhaban san irratti walii galanii ummata Oromoo kana hin buqachiisan jedhee abdii qaba. Yeroon ammaa kuni yeroo akka kaleessa gaafa waggaa 4 hardhaa ilaas biratti waggaa 4 hardhaa Wallagga qofatti namni dhumaa ture. Jara namaa cadhistanii iyyaa dubbadhaa miidiyaa kanarra maa waliin laaltan jennaan namni martuu haga qe'eesaa dhuftutti saxxiree walirra laalaa ture. Har'a garuu yoo wal kijibuu taate malee akka kaleessaa sanii miti. Akka waggaa 4 hardhaa san tokko iyyee tokko kadhatuun hin jiru. Abbaan hundi tiyyaan nabaasiidha iyyatuu qaba. Rakkoon tun balbala Oromoo hundaa irra geettee hankaaka'utti jirti. Isinii galee balbala Oromoo hundaa hankaaka'utti jirti. Kanaaf har'a Oromummaa wal kadhataa hin jiru. Oromoodha Oromoo tokko sagalee taa'eedhaan jiru. Anamma hin jedhu akkas. Bara 2020 Oromoon akkami Oromoo irra ilaala. Osoo obboleessi kee ka Oromoo du'u akkami cadhistaa jedhaa turre. Har'a garuu akkas jechuu hin dandeenyu. Ati martuu du'aa jirtaa ka'ii iyyadhuudha malee ka'ii akka nagaa buusan lallabe. Warra wal waraanu kana waraanan fedhuu araarama isin ilmaan kiyya isin obboleewwan kiyya jedhaa jechaa jirra malee akka waggaa 4 darbee waggaa 3 darbee san Oromoon du'aa jira sagalee ta'e ifan jedhamu jiru. Hunduu du'aa jira. Kun fedhaan waraana mootummaatiin makamee kutaa Oromiyaa hunda keessaa ka dhufe poolisii Oromiyaatti haa ta'u makkalaakiyaan makamee dhumaa jira. Kun waraana adda bilisummaa Oromootiin makame Oromoof qabsaa'aa jedhe dhumaa jira. Kun ammoo waraanni naannoo garaagaraatti babal'atee kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti godinaalee garaagaraa keessatti aanaalee garaagaraa hunda keessatti argitanii babal'atee ummanni qotee bulaan nagahaallee dhumaa jira. Maal eega kanaa ol? Kanaa ol maal eegan? Wanti wal kadhatanii jiru hundi keessan sagalee qabdaniin miidiyaa qabdaniin warri mootummaatii fi warri waraanaa kun waan irratti wal dhaban sana furatanii akka isaan nagaha buusan ummanni Oromoo kallattii danda'uun waywaatu dhiibbaa godhu kadhatuullee loluullee dirqama jechuudha. An ergaan an qabu kana miidiyaaleen an qabu tanuma kun akkuma reefu isiniin jedhee gara Daarul Aakiraa baafate Feesbuukiini warri sheer gootanillee warri na hordofaa turtanillee warri Feesbuukni kun bakka duriitti akka naa deebi'uuf sappoorti na godhaa turtanillee hundi keessan galatoomaa ulfaadhaa borullee waan jiruun walitti deebinaa waan waliin mari'atuu qabnuunillee waliin mari'annaa waan godhuu qabnuunillee hin goonaa. Kanaaf rakkoon ilmaan Oromoo hunda keenyatti dhagahame
waan dandeenyuun sagalee ummata keenyaaf haa taanu ummata du'aa jiru kanaaf haa birmannu isiniin jedha warroonni ergaan kiyya kun isin bira ga'e share godhaa namoota biroo birallee akka ga'u godhaa asumaan Facebook ni kunillee haaraa waan ta'eef follow godhaa nu jajjabeessaa isiniin jedha galatooma nagaan naa tura walitti deebina nageenya wanti caalu hin jiru hundi keenya nagahaaf haa falmannu sagalee nagaa haa dhageessisnu araarri furmaata waaraa Oromoo hunda fayyaduudha. Ma'asalaam.